dhiyeenya kana wantoota ajaa'ibaa arguutti jirraam. Keessumattuu namoonni bebbeekamoon wanta isaan hin madaallii yeroo isaan itti raawwachaa jiran irra geenyee jirraam. Torban kana keessas artist Taajuddiin Ahmedii fi artist Saalih Assaamii gargar ba'uu isaanii dhageenyee jirraam. Sababni gargar ba'uu isaanii duuba jiru kunis wanta akkaan nama qaanfachiisuu fi saalfachiisuudha. Artist Taajuddiin Ahmed sababni inni artist Saalih waliin gargar ba'aniifis wanta amanuuf nama rakkisu Saalih Assaamii raawwatte jechuun dubbateera. Iccitii kana hunda kanan isin dhageessisootaa hanga xumuraatti daawwadhaam. Warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaalii kana irratti iccitii fi oduuwwan haarawaa waan argattaniif chaanaalii kiyya kana subscribe godha. Yeroo ammaa kana Taajuddiin waliin gaa'ila kan dhaabbatte oggaa ta'u, kanaan dura immoo artist Qamar Yuusuf faana akka gaa'ila dhaabbatte turte beekamaadhaam. Artist Saalih Assaamii erga Qamar Yuusuf waliin waliitte Taajuddiin Ahmed waliin bultii ijaarrattee jirti. Artist Saalih Assaamii ijoollee lama artist Qamar Yuusuf waliin horatanii akka turanis beekamaadha. Erga walii kanii yeroo dheeraa booda artist Taajuddiin waliin bultii ijaarrattee. Yeroo ammaa kanammoo iccitiin Saalih Assaamii dhokattee turte ifatti ba'aa jirti. Yeroo artist Qamar Yuusuf faana turtetti artist Qamar iccitii Saalih Assaamii raawwatte bira ga'uun gaa'ila isaanii hiikee jira. Artist Saalih Assaamii erga yeroo dheeraaf biyya alaa turtee booda jijjiiramni dhufe jennaan artistoota warra gara biyyaatti galan keessaa ishee jalqabaati. Erga gara biyyaatti galtees yeroo muraasa booda artist Taajuddiin Ahmed waliin gaa'ila dhaabbachuun dhagahame. Gaa'illi isaanii kun ammoo yeroo garaa garaatti jeeqamaa akka ta'e ni hubatama. Yeroo ammaa kanas artist Taajuddiin Ahmed waliin walii kanii jiru. Sababni isaan gargar ba'aniifis waan nama saalfachiisudha. Artist Taajuddiin Ahmed akka dubbatutti wanti isheen raawwatte kun hedduu nama dhibaa amanuuf illee hin dandeenye jedhe. Saalih Assaamii nama kabiroo waliin dhoksaa todoo isheen ciistuun arge jechuun himata irratti banee jira. Erga mana seeraa deemanii boodas seerri gocha isaanii kana ilaaluun akka isaan jaarsummaan walitti deebi'an ajajee turullee artist Taajuddiin Ahmed wanta kana fudhachuu hin dandeenye. Kanaanis artist Taajuddiin Ahmed itti fufuun himata irratti baneen seerris akka isaan gargar ba'an ajaje dabarseeti jira. Akkuma beekamu kanaan dura yeroo kaadhimaa artist Qamar Yuusuf taatee turtettis artist Qamar Yuusuf iccitii Saalih Assaamii kan isheen artist Taajuddiin irratti raawwatte waliin kan wal fakkaatu artist Qamar Yuusuf irrattis raawwattee turte. Artistiin kun egaa yeroo lammaffaatiif gaa'illi ishee diigamee jira. Saalih Assaamii artistii jabduu miidhamoo Oromoo irra gahaa ture saaxilaa turtedha. Keessumattuu yeroo TPLF biyya bulchaa turetti hacuuccaa uummata Oromoo irra mootummaa wayyaaneetiin gahaa ture saaxilaa turte. Akkasumallee yeroo biyya alaa turtetti hayyoota Oromoo faana hojjechaa turte. Yeroo ammaa kanammoo afaan mootummaa bilxiginaa taatee jirti. Akkuma beekamu artistoonni tokko tokko erga gara biyyaatti galanii qarshiif jecha afaan mootummaa ta'uun saba isaanii gananii jiru. Artisti Saalihaanis artistoota warreen saba isaanii ganan keessaa ishee jalqabaati. Artistoonni kunneen yeroo uummanni Oromoo hacuucamaa jirutti afaan qabatanii taa'u. Artistoonni warreen quuqama sabaa qaban ammoo qabsoo jabaa gaggeessaa jiru. Barri kun egaa baratti Oromoon dukkana keessa jirudha. Kanaaf artistoonni warreen quuqama sabaa qabdan saba keessan faana bu'uu qabdu. Artisti Saalihaan artistoota warra jireenya gaariif jecha saba isaanii ganan keessaa ishee jalqabaati. Torbe darbe keessas hooggantoota paartii bilxiginaa faana Saalih Assaamii dabalatee artistoota warreen qarshiin bitaman mara waliin walgahii akka godhatanii fi qarshiin miiliyoona 5 akka kennameef beekamaadha. Artistoonni kunneenis kan isaan qarshii mootummaa bilxiginaa irraa fudhachaa jiran marsaa 3ffaadha. Artistoonni kunneenis yeroo artistoonni warri dhugaaf dhaabbatan uummata isaanii faana bu'anii fi akkasumas mootummaa bilxiginaan dursifamaa jiranitti warreen qarshii fudhatan kun ammoo jireenya gaarii jiraachuuf tattaafatu. Yeroo artistoonni haqaa dhugaa barbaadanitti warreen gantuun kun ammoo qarshii fedhu. Iccitiin artistoonni kun hooggantoota paartii bilxiginaa waliin dhoksaatti raawwatan kunis uummata Oromoof ifa ta'aa jira. Keessumattuu iccitiin artist Saalih Assaamii dhoksaatti goote saaxilamee jira. Yeroon ammaa kun egaa yerootti warreen Oromoo ganan itti qaana'aa jiranidha. Akkuma beekamu namoonni paartii bilxiginaatti dabalaman gaheen hojii isaanii sobuu fi maqaa qabsaa'ota haqaa xureessuudha. Artist Saalihaanis hojii isaanii kana sirnaan hojjechaa jirti. Saalihaan yeroo sirboota ishii hojjechaa turtetti
sirboota aadaa Oromoo hojjechaa turteetti. Keessumattuu aadaa Oromoota Walloo sirbuun beekamti. Artisti Saaliyaan yeroo duraan saba Oromoof sirba hojjechaa turteetti sirboonni ishee kun Oromoota biratti fudhatamummaa guddaa argatee ture. Ta'us garuu yeroo ammaa kana sirna bilisiginnaa uummanni Oromoo hin feene duukaa buutee akka jirtu beekamaadha. Hojiin ishee kun ammoo uummata Oromoo biratti fudhatamummaa ishii dhabsiisaa jira. Yeroo uummata Oromoo irra miidhaan hanga kana hin jedhamne irra gahaa jirutti artisti Saaliyaa Saamii dabalatee artistoonni tokko tokko mootummaa bilisiginnaa faana dha'uun deemaa jiru. Artisti Saaliyaanis artistoota kanneen keessaa ishee jalqabaati. Saaliyaan Saamii kanaan dura akka dubbattetti mootummaan bilisiginnaa diina Oromoo waggaa 27 irratti tarkaanfii fudhachaa jira waan ta'eef kanaafuu sirna kana faana nan dhaabbadha jettee jirti. Garuu iccitiin kana duuba jiru qarshiidha. Saaliyaan Saamii erga gara biyyaatti seentee booda qabeenyaan guyyoomfamuun afaan uummataa irraa gara afaan mootummaa bilisiginnaatti jijjiiramtee jirti. Warreen chaanaalii kiyyaaf faaraa taatan chaanaalii kana sabiskiraayib godhaa. Akkasumas viidiyoo kana laayik gochuu hin dagatina. Waan daawwattaniif galatoom.